yeroo jirtu oomsaan dhageeffadhaa gaazibdii waa dachaafa hin keessaa qabdi maqaa koona beekan dhaloonni muummicha Ahmadiin Abdiiti kan beeknes qabachaa ittiin jira ammaas barnoota barachaa du'aa inaaf godhaa yaa Rabbii jecha yeroon ayyaatti oomseenaan hachaa ifatti na baasuuf qeerroon tattaafachaa mee galata qeerroo ammaaliin hin galcha jannata qanniif yaa Rabbii tokkicha. Araarsoo biqilaa kana namuu laalaa qabsoo keessa ture waggaa 43 caalaa dheera dhaabbanni isaa ammaasiis magaala warra teteerii abbaa fedhe caala jireenya dhuunfaa isaa dhiisee gaara gala lubbuu isaa kanneen anaaf isiif lola araarsoon hin fedha yaa baadiyyaa magaalaa koottaa onneetiyya baga isaan alaala. Yaa ummata keenya rakkuma saba Oromoo dhageenya wallaggaa buqqaan barummanni keenya saba kaaniin adda maali rakkoon teenya akka godhaa jiran way ummata keenya kaan gubbaa gaqqalan obboleeyyan keenya miidiyaan garra gurraan ni dhageenya miilaaf harka jiran harma muran mata garaan keenya kan daangaa saamamte Oromiyaa teenya silaanuu buqqaasa qabanyeeti teenya kan biraan buqqa'u keenya miliyoona 50 caalee domminni keenya gumusnu buqqaasuu waykaaniiti keenya hojii Hojii jalqabnee dhiiroo waboon teenya arraas qalamneeti qaraara teenya wanni ni jubbaniif qabeenyuma keenya akkamuma taana maali balli keenya ijjiin himmaani mada garaan keenya. Dhaamsaan kabaarra Oromoota maraa kan dhiyaa fi ba'aa kan kaabaa fi kibbaa dhaamsa koo hadaraa wallaggaa fi jimma arsii harargeerra bar warra gabrummaaf ba'ee gaafa turaa adda bilisummaaf biyya galu jira booraraa fi gujii iluu fi baalirra walloo fi raayyaanis keenya namuu baraa yaa ilmaan Oromoo hadaraa warra bilisummaaf ba'ee galu jira warra kabajanuu keessa ture gaara hidda mukaa nyaachaa jibbaa gabrummaarraa gammoojjii keessatti dheebuunis darara anammoo hin deemne biyya keessaan jira fedhu jaartii fuudhan ilmaan irraa hora waan isaan naa ta'an baddaa keessa qorra warra lubbuu kanneen anaa fi sifaarraa araarsoo biqilaa dhufeeti as jira akkamiin simannamee nuti hoo har'a. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi baqari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dadhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaa naan jette. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi baqari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dadhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaa naan jette deemnuti sin feelu haree irraa dhufte taadda saanaareeti garaasaa gubate mana gadaa dhaqee intala gaafate hedduudha dubrini dhiirootan filatte bilisummaa dhaqaatee fi jaarraa taate gurbaan maqaan eenyu gadaan mimillate qeerroodhaa hin beeytu deebii baqar taate warra qeerroo feene dhufee qe'ee guute yeroo sanii haati fuutee jabee amadi baay'atamitti ayaanni qabamte amanni sun dhumnaan qeerroon fuudha taate yooriin niin funsaaf ol ka'ee dhaabbate abaa'oon duraanuu lubbuu siif kannite gadaan abii jitti ni kaatti kannate lammaan abbaa ta'e mana tottolfate qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate. Qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate waan akkana jiru gurri koo dhaga'e yaa qeerroo Oromoo bagattiisi ga'ee. Joor Mahammad akka waan raajii hojjete Joor Mahammad akka waan raajii hojjete miidiyaa nu dhabe namuutu barate hayyoota Oromoo bagaatti dhalte waraaboo Finfinnee boqota harate lammaan jala bu'ee itti tattaafate guuta boolee seenii dhaqqabee hurute hogguuta naloltee qeerroon itti goote abiyyiin dhaqqabee dhiitti irraa buute.
أبي نكبيري تجرابوته आबाओ अगर राकाम ने होलते जोरी खरोली मच्ची तनी कुते लम्मा गच्ची तना नाले विजय बते अभी जिंजी दूरा वरा बेते कुते वल्ले नुगा मोजी तीरी तीरे चाहते पेरो ये जत्ते दित्ते कोते अब बाजू करा भाई करे चुबूते Namu Oromia Gwan Gari Dubanna. Namu Oromia Gwan Gari Dubanna. Adam Bitina Gobrum of Gachana. Yori to Kotare Nutiana of Mana. Pilisuma de Yakuno Harabala. Hayoda go to the Vijati de Funda. Jane Maria Nele Kalamakamna. Akawajala Neluti Watimana. Tokuma Oromota Uniwana. Nuti Tokumatigana Nijabana. Aba Warana Kava Gachana. O Pidion Nita Ujaraf Mana. Yoni Goligal the Wamber Bander Kana. Abshur bilisumata nani unanna Abso Oromotif Wabosi Handura Fedo Binesi Nugadu Nijira Amati Payata Fedo Binesi Nugadu Nijira Amata Megata Waraturagara Waranugam Sae Bernuga Lejira Anisin Jala de Ararto Adara also one day Baresi Nageta Jira of Satijabatu Lucy in Ajira Maka abaoti nama meka damne Maka abaoti nama meka damne Berbadura kamna nama yudu khane Bergota nyegenya dum fasatin bane Anafizi jecha lubu izakande Bakala da gunu wachibute damne Nadi gamba dafa amalle narkande Iji mimba Nadi gamba dafa amalle narkande Iji mimba ni sabbaru damne Artisti है जुड़ा बिल्कुल डलने आर्टिस्टी है जुड़ा बिल्कुल डलने इल्ला मेरा कब दयो हिजाब बंदे एक बिसा दुनिया न मुझे इंतज़ारने इन्हीं दुकान को तो जीना फिर मन्ने मकीना शोरो इसका हुए तो मुझे ने मुस्तफा हरा हुए आने ने राम फन्ने Yo hinne waan finnu barteena duratti Oromoo jechuun tun Finfinnee keessatti haraami bakkaatti akka waan diliiti handura Oromiyaa biyya abbaa kooti beekaa itti dhiibnaa seensa isaaniiti feedoo bineensa nama teene nuti wanni akka qabne qoonqumaan jiraatti hangaluma yaatti lubbuun isaaniiti Afi bafi odana kaita gallatani Afi bafi odana kaita gallatani akasun sumati barin daddabani naman daddarbani kabaja kabani anko fitaniti raqatani bilisummatana anko tinaitani waguda fumkatu barakanani jermi kaita gantu sunni dabani kabaja kabana labaqatani ega ke bakate fitinne dirreli afanti lugasi ittinaitani bilisummatu itam barakanani Abao de chuntu walaf tu bakate tukana halkani roba tama kaita nuchina dabbate tukana halkani wan kaita dabate ke rofi abao yojra chubate kafao de ira jirenya sitate barsila Oromo tokko ta'uu baate injiru barsila ifni ammarkate injiru barsila ifni ammarkate Kanani da mata wani min ambanu Oromo da kanan namu wala kanu wani min ambanu abdanin fajanu tafsiro jete na kabate hayanu akka khannisati wabogam tankate akka khannisati wabogam tankate khansitu ke male me nyutininte fakkenya gagurti Oromiyaa taate unguri fi mitinde magayta kate mana khero wabobo sada filate bijerani wasu mitin fantachete wabote ma uli bijitante taate bombi tante Bombin tante ar ega ulu khate kilash ka ke har kahala mi jefate tigitin te able jarar raya fatte wo bode mamuri na nyachi subate ful ba gize nu yaro biratate teimi bilisum mati gale jirate honna afakai arar sotti lafate kursa bando tarbata bijatti wan qafsoda kanaf magala Oromoo ratti jallan sila dursan yokan umri nan maduratan yero sanadani joleda yero san keessatti isaan amma natti gaafatan tusani yero meelala sabaqo roro gabrummaati
seenaadhaan dhaga'e warra ollaadhaati wanni irra dabarre waynuma hadhooyti mana isaanii keessa osoo lafaniiti jaartii biraa fuudhan walakkaa halkaniiti isiin numa boochi amma bari'utti laaqana gooteeti barbaada isaa baati isaan ni ajjeetan caffee geessaniiti huccuutti ubbisan akka waan rafuutti osoo barbaadduuti dhageessa caffetti abaluu as jiraa gaafattee irratti achi rafu jira kaasibee deemiti abbaa manaa yaamaa huccuurraa ol banti mataan cina taa irraa murameeti kana kana godhan abbaa mana siiti achiin ibsa dabdee lafarra quncufti lubbuun isiidhaati guyyuma sanbaati qabriin isaaniiti ishitti beetiidhaati hiyyumatti hafan ilmaan isaaniiti barnootan baratan sadaqaa dhabbaati way jiruun gabrummaa arra laffakkaatti obboleessa kiyyaaf adeerri koo cufti kan biyyarraa baasan kan fixan golutti akkanarraa godhatti yoo obboleeyti obsuudhaan dadhabee barnama maratti yeroo madateenyunaan wal mari'atti lubbuu siifi kan bilisummaan teeti qabsooftuun sabboontuun obboleettii tooti ummaa biraa fuudhan halkan dukkanaati garaa dadhabattee hayyoo jala baati harmee uleentumaniif dadhabdee kufti abbaan gaara jiraadhaa gabrummaati fuudhanii bachiisan obboleettii tooti qoratee dadhabnaaf fannisan mukatti himuudhaan sodaadha du akka maleeti guyyaa 12 qoonqoo dhorkaniiti icciitii dhoysutti ittuma jabaatti kan booda fannisan akka alaabaatti oliif gadi oofan lubbuun siiqiin jetti dastuun teenya guyyufa san jiruun adda baati way jiruun gabrummaa irra dhaffakkaatti way mitiyyoota akka qalbiin way mitiyyoota akka qalbiin na jaalatte an jaalatti siidhaa onneerraa na kaate gaafa daawwi galu na wajji haasatte isii daawwi ibsaa gammachuun simatte guyyaa tokko guutuu makiinaan naan deemte yeroon bira ga'u jaallatoo duute ijji imimmaa dibooyaa nan baramte mee isin himuu waan isin naan jette kaniin an hin feenee dhirqiin naa tashate osoo booyaa yettuu qomatoo na jiifte yaa ammattiin jettee waa danaa seente an feetii alagaan na fuudhuu murate ifaadhaan qabadha yoo na biraa deemte osoo naanaa soituu fatara dagatte sobeeniin deebi'a jennaan barrifatte hamma adaamaatti ganna qaceelchite haniidha falawaa cufanuuf afeerte eenyuma kan jennaan finfinnee naan jette namni aada qabunaaf godhaa dhiifama namni aada qabunaaf godhaa dhiifama rakkina darganaaf numaanima biyya araarsoodhaa silaa ispaatuma barattoonni keenya hundi ni rakkama barnoota irraa baanaan dhukkeen ilmaan namaa huccuu miicuun isaanii guyya lama lama anta darrakkoo isaa guyyuutu raafima araarsoo faan qaba'anii leenca namaa biyyi nageenyee rakkan deeqeessummaa biyyi nageenyee rakkan deeqeessummaa yooniif roobni roobee ni facaatan ammaan maaliif naan jaarinaa xiqqaa ta'uus galma maqaan koo guddaadhaati yetumaalumaa nuti dadhabanne hojiin jalqabne waboontoo maal taate jaldeessaaf qamaleen ooyiruu tootu gifte amma meeqa nyaatte ammaas amammootte warqee fi albuudaan barammaa xashiite narraa gallaqaati yeroon biraa kute asiyyoonii kutees duruuchiin dachaate hogguunaa tanuma masakkaan nabbaate namuu oromoodhaaf yoo qayaaddan taate paartii tanaaf tanan wal qoqqooduu baatte wabootoo hawaasni dhugaatti jaalate joon maammadoo hiruu keessaa galu sirree gad dhaabbate baqqalaan hiruu keessaa galle laaqana yaadate lammaa fi abiyyi goldoo haa dhaabbate dhooqa hundaa baasi daawwin baga dhufte jaldee isaaf qamalee qeerroon wariite walleenuu wayyaaleen maqalee dachaate hattuu hafte malee hin garreetti buute